jedhuun barbaada. Inni duraa hundaa ol ajjeefamuun abbootii abbaa gadaatii fi jilli abbaa gadaa Karrayyuu ummata rakkatee rakkoo keessa jiru yeroo gargaaramuu qabutti nama kana fixuun Oromoon yoo isiniif galte kuni duula Oromummaa dhabamsiisuu keessaa isa tokko. Duula sirna gadaa cabsuu keessaa isa tokko. Milinik Oromiyaatti yeroo duulu sirna balleessa. Sirni inni balleesse sirna gadaati. Oromoon sirna gadaatiin bulaa. Oromoo sirna gadaatiin bulu kana sirnicha san caccabsaniiti. Oromoo dur yeroo isaa eeggattee bahaa dhihaatti kaabaa kibbatti walitti dhuftu akka walitti hin dhufne godhani. So wanti abbootii gadaa kana irratti raawwatame yakki ajjeecha jila abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatame waan akka salphaatti ilaalamu miti. Waan akkuma laayyootti dubbatanii bira darbanii miti. Kanaaf Oromoon probably sagantaa addaatiin waan biraa irratti dhimma kana irratti walitti dhufna jedheen abdadha. Yoo dandeenye sagantaa duree rogeeyyiitiin Oromoon maal hubachuu qaba, maaltu achi boodaan jira, maal sii karoorsanii deeman kan jedhu yoo hin hubanne faayidaa iyyuu hin qabnu nuti. Dhugaa walitti himuudhaaf. Because hayyoonni Oromoo yeroo hayyuun tokko waa dalagu inni biraa gadi bahee gufuun dhalata. Gufuun hayyuun Oromoon silaanii dhageeffatti jedhan waan nafxanyoonni Oromootti yaadan kan beeku osoo hin taane jallaa hinaaffaan guutame jallaa kana jala saraadhaan haimaa I'm talking to hayyoota Oromoon jettu kana jechuudha. Jallaa hinaaffaadhaan guutame waan nafxanyaaf nu yaaddu kan hin beeyne Ego media irraa haasawuu qofaan haasawa mimmi'aawaa haasawuu qofaan Oromoodhaaf waan qabsaawan uffakkeessan isaan kunniin Oromummaa warra hin beekne. Oromummaa warra hin beekne haasawa ni beeku garuu karoora diinaa akkamitti cabsina yoo jedhame is dead over. Jawar Muhammadin dhumatte jala sararaa kana fudhadhaa. Abbaan feete samii kortaa, abbaan feete ni fudhatta, haqni jiru achirra jirti. Tooftaa Jawar Muhammad baasee qeerroo Oromoo lafaa kaasuu dadhabe. Uumuu miti ofii isaatiifu har'a wama ofii isaatiif hayyoon har'a Oromoon abdattee alagaan sirna Milinik ajjeechaa Milinik nutti deebise. Amma wanti Oromoon arguu dhabde harma muraa arguu dhabu. Harma muraa in 21st century hayyuun Oromoo kawaan hayyuun Oromoo tokko gadi dubbatu tokko hojjatu afoo bahu harma muraa arguu hayyuu barbaadu. Harka muraa arguu hayyuu barbaadu. Seenaa lafa tuulamaa kana irratti raawwatame yakkoota lafa tuulamaa irratti raawwatame warruma haasa'uu malee aanii kana godhee ummata kanaaf jechuu hin beeyne. This is a very serious issue. Kana booda hayyuu Oromoo afaan qofaan haasa'u hayyuudha jedhee ilaaluun. We need action. Actionin nuti barbaannu maali? Guma abbootii gadaa Karrayyuu kan baasuu danda'u. Yoo gadiin kan ba'uu danda'u taate anaaf hayyuun kiyya isa sanam. Hayyuun kiyya isa sananaaf. Kanaan ala miidiyaa irratti PhD faranjiin si kenniteen haasoftan taanaan it doesn't make Oromoodhaaf dalagaa hin jirsu. Amma harree PhD qaba jedhaniituma bakka karaa irraa guuranii PhD jedhanii gadi baatee Oromoo jeeqxu tanniin harreedha tuni. Harree dhugaasii hima. Harree Sheekh Hussein hin geetu. PhD akkasiisu. Harree Sheekh Hussein kan du beerar daandaan. Harree Sheekh Hussein beektanii kan galaa baatee gara dirree Sheekh Hussein deemu isa santu wayya. Miidiyama irraa iyyuu malee waa takka baatamee bakka takkaan ga'uu yoo kan danda'amne jechuudha. Kuni yoo Oromoon doktoroota sii lakkaa yoo jedhanii doktorri lafa guuteera. Badhaadhinsi kutatee obsa qabatee murannoo godhatee arraba gamanaan itti deemu dhiisee
geeba Oromoon argachuu qabdu argachuudhaafi hayyuu hojjeta jedhan geeba. That is a target beeka. Geeba sana nama fudhachuudhaaf hojjetu argaan jiran. Maafi nagarre beektanii guyyaa Oromoon Oromootti ila waasadeen kana bal'inaan irraa dubbadhaaf dura si Rabbi jedhe. Borus taatu iftaanis taatu. Tokko hayyuun Oromoo beekaan Oromoo namoota ajandaa Oromoo addaan diiguudhaaf Oromoodhaaf ajandaa uuman ol guddisuu dhabuu irraa uf hin qusanne Oromoon geeba fudhachuu qabdu geeba argachuu qabdu tapha taphattee moo'achuu qabdu akka hin moo'anne godhuu keessatti harka qabnaa takka hubadhaa kan namni tokko gadi ba'ee Oromoo amantiidhaan wal nyaachisa takka namni tokko gadi ba'ee garaagarummaa xixiqqoo siyaasaa jidduutti qabaniin Oromoo wal nyaachisa lama sadaffaa gadi ba'ee Oromoon ganda sanaa Oromoo akkasiiti Oromoon ganda sanaa Oromoo akkasiiti jedhee ajandaa hin taane fidee inni kunillee ani hoo jedhee akka inni lafa arifatee Oromoo wal afoo dhaabbattu godha kuni ajandaa sirna Minilik deebisee nurra gadi buusu akka ta'e sirriitti hubadhaa. That is why nafxanyoonni har'a mana haadha Jawaar Mohaammed wanti sakattaateef. Sirni Minilik har'a abbootii gadaa laaloo badhaa. Zamana Arsiin Milinikiin amma kana yoo jedhu yeroon geessee waan Arsii ta'eef kan jedhu jiraachuu danda'a. No. Zamana Arsii irratti Milinik marsaa torba duule. Zamana Milinik Arsii irratti marsaa torba duule hubadhaa kana sirriitti walitti himna. Marsaa jaha dadhabee marsaa torbaffaa irratti Arsii cabse. Arsii cabsuu qofaa miti amanuu dhabuu irraa kan ka'e koottaa walii gallaa ni mari'annaa waan hojjennu waliin hojjennaa koottaa jedhee ummata yaame. Walgahii yaameet gaafii takka qofa gaafatan. Lubaan bultu moo qubaan bultu? Luba moo qubaan bultu? Ilmaan Oromoodhaa kanneen yookiin ilmaan Arsii zamana sana jiraatan warra lubaan bulla jedhe dhiira harka muran haawwan harma muran warra qubaan murra jedhe bulla jedhe gadhiisan tokko tokkoof isin tun hin galtu. Lubaaf quba garaagarummaan hedduu Oromootiif iyyuu hin galtu. Warra waa'ee lubaan beeyin waa'ee aadaa isaan beeyin gosa isaa lakkaachuu hin beeyin aadaan Oromoo maal fakkaata sirnummaan gad'aatu warra hin beeyneef hin galtu tuni. Garaagarummaan qubaa fi lubaa warra beeku qofaaf galti. Ummata nuti lubaan malee qubaan hin bullu jedhame. Quba jechuun dhageeffadhaa dhugaa jirtu walitti hima isinitti himu warra isiniif hin galle dimokiraasii faranjii kana jechuudha. Harka caalutu na filee ebalutu na filee isa jedhamu kana jechuudha. Qubaan shuumamiinsa qubaa osoo hin taane isa lubaan isa aadaa Oromummaa the original endemic system of governance isa ta'e sanaan warra bulla jedhe dhiira harka mure haawwan harma mure. Kanaaf Oromoon hadhaa yeroo Oromoo amantiidhaan fuudhanii si keessa naqan gandummaa yeroo fidan kaleessa abbootiin keenya kanneen akka Haaji Adam Saaddoo waldaa Maccaa Tuulamaa waliin ta'anii dheeraa irratti amantiidhaan addan hin baasan gandummaan addan hin baasan. Ilmaan Arsii ilmaan Tuulamaa ilmaan Maccaa jedhanii addan hin baasan jedhanii guyyaa isaan waliin qalanii waliin nyaatan kaayyoo diinaa waan beekaniif. Kaayyoo diinaa waan beekaniif. Diinni maal akka ta'e waan beekaniif. Har'a immoo namoonni garagaraa kanaaf lafa dhiituun kana fuudhanii ajandaa nuuf gochuun warra gammachuu harma muraasanitti qabu. Namoota gammachuu harka muraasanitti qaban isaan sanii kana jala sararaa beeka. Gumaan namoota kanaa maaliin deema beektanii? As simple as that.
Simple as that. Namtichuma sana qofa tarkaanfii irra fudhachuu. Dan kanaan ala miidiyaa irratti haasawaa ooltaniif miidiyaa irratti namni kumaatamaan dubbateef namicha san jijjiiruu sin dandeettan namtichi sun ammoo karaa isaa sanirraallee hin goru because he was trained that way. Kana jala sarara beeka. Lammaffaa salphina amma keessa Oromoon jirtu. Jawaar Mohaammed urga hidhanii waggaa tokkoo fi walakkaa bira dabraniidha nama. Gara guyyoota 500 fi homaa homaati. 550 560 jala gahaniidha. Eda mana haadha isaa sakattaan akka Ameerikaatti eda akka biyya saniititti kaleessa jechuudha. Nuuf eda. Okiin halkan kaleessa ganame jechuudha. Gaafii tokko maletti Itoophiyaa kan bulchu waraanatu bulcha. Waraanni aangoon kennameef kan barbaade hidhu, kan barbaade ajjeesu, kan barbaade ukkaamsu mirga Abiyoot Kaasaa'eettu kenneef. Okay? Kanaaf nama mirga akkanaa kana qabu mana haadha Jawaar Mohaammed dhaqanii sakatta'u jechuun jala sararaa beeka. Mana tokkoon keessanii namoota asirraa na laalu jirtanii mana haadha keessanii sakatta'u jechuudha. Mana haadha keessanii sakatta'u jechuudha. Kanaan garaagarummaan tokko hin jiru. Namni haadha ofii hin jaalanne as keessa jira. Namni haadha kiyyaan hin jaaladhu jedhume hin jiru. Kanaaf nafxanyaadhaaf nafxanyaa nafxii malee hin amanu. Nafxanyaa qawwee qofatu sirreessa. Dhugaa waliin. Kana warri biyya keessa, that's the difference between diaspora fi warri biyya keessa hojii garagaraa qabna. Hojii garagaraa qabna. Oromoon biyya keessa yeroo isaan mana haadha Jawaar sakattaan, yeroo isaan abbootii gadaa ajjeesan kan kee hoo qawween kee maal dalagaan gaafiidhanaaf. Maal dalaga qawween kee? What is the role of your qawwee baattee deemu kan kee maalati? It's as simple as that. Ani qawwee wanti baadhee deemuuf bari. Qawwee namni baatee deemu, qawwee baatanii deemu, muka baatanii deemuun gatii ho'ituu hin qabu. Mukichi sun dalagaa isaa dalaguu qaba. Salaaleen shimala baattee deemti Oromoo keessaa. Oromoon naannoo Tuulamaa salaalee naannoo salaalee kanarratti dhalatanii guddatanii shimala harkaan dhaban. Namni tokko salaaleen dha'ee taanaan shimala sanitti fayyadamti malee salaaleen uf duuban jettu. Wadhaa kana qajeellote nama salaalee fedhu dhugee farshaanee kan lafa lagangalatu yoo ta'e humna isaa kan hin qabaanne yoo ta'e malee yoo san ta'e malee namnummaan salaalee yookiin ammoo Tuulamaa shimala isaa baatee osoo deemu shimala isaa sanaan ati dhufte taanaa shimala isaa san ittuma fayyadama. So Oromoon qawwee harkaa qabdu beeytanii Karrayyuu irratti maaf xiyyeeffatame? Karrayyuun maaliif abbootii gadaa irraa eegam? Tokkoffaa sirna gadaa balleessu. Lammaffaa bakka humni jiru cabsu. Bakka humni jiru, bakka uleen jirtu, bakka rasaasaa fi qawween jirtu, ummata qawwee fayyadamuu beekuu fi qawwee baachuu qofa osoo hin taane itti fayyadamee deemu beeku ajjeesu. Abbaan gadaa gumaa fixa. Gumaa abbaa gadaa hoo maaliin fixa? Abbaan gadaa nama gumaayyuu fixuumi. Warra sirna kana tumu, sirna biyyattiin takka nama guma abbaa gadaa ajjeese. Maali gumaan isaa? Maali gumaan nama abbaa gadaa ajjeese gumaan isaa maali? Abbootiin garaa jirtu takka ta abbootii garaa aboo maal haa goonu akkamitti maqaa haa dhoofnu? Addacha jala wal geettee muka jala wal geettee tuma muramte jettee tagalte takka. Sanaan ummata sanaan isin iyyamu. Abadan ummata sanaan an isin iyyamu. Ummata abbootiin garaa
tan muka jala teettanii wal geettanii mookiin mana keessa teettanii mana malee odaa jalaa yumiti mana wayititti galma wayititti asallan wali qabamtanii muramtee jettanii galtan sun rabbi sinaa mummuru dhugaa isinitti himnaasan akkasiisanii miti kan nuti irraa baane hin baane sanirraan isin waakkannee muramte abbootii garaa sanniin taasallaa wal geettee murtii dabaa murteessitee biraa deemte isin waakkannee wagoota laalla isin waakkanne haati Jawaar dubartii arsiita harki murame sanaan hambaa isii akka taate beektu hambaa isii akka taate beektu bar dhiirri zamana sana keessatti milinik harmaaf harka mure haawwan akka haadha Jawaar Muhammad tanatu dhalee bar ta harmi murame sun isin ammoo asallan wal geettanii muramte jettanii dhiira ammoo karrayyuu wali qabanii lafarraa duguugan garaagarummaan abbootii gadaa karrayyuutii fi booneen karrayyuu jedha garaagarummaan abbootii gadaa asallaa wal geettee magaalaa asallaa jedhaan iyyaamuun sababa bal'aasanii maqaa ummata guddaa saniin iyyaamu maqaa ummata guddaa kabajaa qabu sanaan isin iyyaamu kana booda garaagarummaan keessan maali du'a sodaattan jechuudha bara akka abbootii gadaa karrayyuutti du'a moo'achuu dadhabdanii du'a sodaattanii wal geettanii galtanii muramtee jettanii deemtan rabbi nu agarsiisu waan keessa rabbi nu agarsiisu waan keessa shame Oromoo Ameerikaa na dhageeffadha Oromoo Ameerikaa jirtan Disembar guyyaan 9 kamisa dhufu hawaasa keenyaaf saba keenyaaf sagalee ta'utti DC wal geenya DC wal garra koota DC inafina xiyyaara muradhaa tikeeta keessan muradhaa hoteela yoo barbaadan taate odeeffannoo hoteelaa natu isiniif kenna bilbilaa na gaafadhaa warri Ameerikaa jirtan leenkii hoteelaa isiniif erga sagalee ummata keenyaaf ta'uun guyyaa san sirritti yakka mootummaan Abiyoot Kaasaayee OPDO'n zamana tan maqaan biltsiginnaa hojjetaa jirtu tana guyyaa sana Oromoon akka Oromootti wal geenye haasaa xillu sagalee saba keenyaaf haa taanu inni biraa gorsi ani isinii dabarsu gorsi lammaffaa dhimma hooggantoota Oromoon hooggantoota qaba hooggantoota siyaasaa gurguddaalee qaba jaalannes jibbines hooggantoonni Oromoodha amma namoota tokko asii achi fiigan agarra anatu maal ta'a warra jedhaa jiru jira waan akka isinitti taa'imu nuti warri diiyaaspooraa keessa jiru waan tokko yeroo hojjan bakka hooggansi saba kanaa hidhamee mana hidhaa keessa jirutti jala sarara qabadha bakka hooggansi saba kanaa hidhamee mana hidhaa keessa jirutti bakka hooggansi saba kanaa mana isaa keessatti hidhamee gadi bayee dubbachuu hin dandeenyetti sinigala isaan waan isaan hojjechuu hin dandeenye bakka sana guunnee hanga dandeetti teennaa hojjechuudha malee bakka isaanii bu'uu miti bakka isaanii fudhachuu miti jaalattee jibbitees Jawaar Muhammad is the Oromo's leader jala qabadhaa kana fudhadhaa
yoo kana kan hin fudhanne ani waan akkanaa kan godhuu fi bakka Jawaar Muhammad bu'aa jedhee namni jiraatu jiraannaani shame on you. Shame on you. From Australia to America, from South Africa to Norway, never jidduu kana jirtan hunduma keessaniifu wanti diasporaan biyya alaa kanaa hojjetaa jiru. Isaanii dhamanii sagaleen isaanii miidiyaa irraa fagaatanii waan jiraniif we want to cover up hanga danda'e malee isaan ta'uudhaaf miti. Hooggansa isaanii sana fudhachuuf miti. Jaalattee jibbitee hooggansi Oromoodha. Inni kun bosonaa lolaa jira. Inni kun mana hidhaa jira. Isa kanaan ala baatee lakkii namoonni kun hidhamanii jiranii. Lakkii inni kun bakka jira. Anatu waan Oromoo hoogganaa namni jedhu jiraannaani tagaaruu irraa barachuu nama hin dandeenye. Jala sarara fudhadha. Oromoon biyya alaa walitti dhufee mari'achuun barbaachisa. Waan hojjetamu garuu bakka sana ebaluun bakka buune jedhamee wanti hojjetamu hanga an beekutti gareeleen waliin hojjedhuu fi keessa jiru hin jiru. Kana jala sararaa beeka. Garuu namichi tokko kophaa fiiguu fi tokko ni agarta bubuutee kophaa fiigaa hooggan of fakkeessan jiru. Kanaaf yaa Oromoo eenyu hoogganni kee yoo jedhame mana hidhaa jira hoogganni koo. Oromoon diriddirii Abiyoot Kaasaayee wajjin godhu jiraata taanaan Oromoon diriddirii sadarkaa biyyoonni alaa jidduu seenanii waliigaltee kana godhan taanaan ulaagaan number 1 hayyoonni siyaasaa Oromoo mana hidhaati yoo ba'an qofa akka ta'e South Africa irraa baradha. South Africa irraa baradha. Mandeellaan hanga hidhaa bahutti paartiin Mandeellaa nuti hin mari'annu. Hoogganni keenya mana hidhaa jira jedhaniiti abbaan fedhe warra apartaayidii isaanirra gaggeessa waliigaltee addunyaa hunda cabsanii jaalatanii osoo hin taane funyaan uraniiti diina maal godhanii gadi taa'anii Mandeellaa baasanii akka Oromoo wajjin godhatu amma nuti akkuma isaan Mandeellaa baasan nutis Oromoon kabajaan Oromoo kabajaan qabsaa'ota Oromoo kan argamu Baqqalaa Garbaa mana hidhaatii bahee yoo marii keessa seene. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa mana hidhaatii bahee yoo marii keessa seene. Jawaar Muhammad mana hidhaatii bahee yoo marii keessa hirmaate. Daawud Ibsaa mana hidhaa dhaabbataa hidhanii san keessaa bahee yoo marii Oromoo irratti hirmaate qofa mariin gosa kamiitu Oromoon bilisummaa isaa argate jedhamee amanamuu danda'a. Kanaan ala lakki isaan mana hidhaa keessa jiranii isaan hidhamtoota jedhamee namoota kana ignore godhamee bakka bu'aan ana jedhamee mariin godhamu kamu abbaan fedhe haa ta'u Oromoo bilisummaa kan fidu osoo hin taane Oromoo daran kan gargar caccabsu akka ta'e jala sararaa hubadha. Warri kana hin beekne asii achi fiffiigan warri boru ganama maal taata beektaa? Har'a namichi asii achi fiigee yoo marii tokko keessatti waliigaltee yoo gale boru ganama guyyaa qaamni kun illee gadi ba'e isallee rakkoo kana isa mudata. Rakkoo kanatu isa mudata isuma san jechuudha. Kanaaf we have to be careful. Waan hojjennu keessatti Oromoon of eeggannoo guddaa godhuu qabnaadha. Kana yoo lamaan yoo xiqqaate hardhaaf yoo kun lamaan isinii gale nama amantiidhaan siyaasaadhaan gandaan Oromoo diiguu barbaadu yoo ofirraa dhaabne profaayilii isaa yoo guddisuu baanne maqaa isaa yoo ol kaasuu baanne qabsoo Oromoo tokkummaa Oromoo jabeessine hubadha. Lammaffaa hooggantoonni Oromoodha. Hooggantoonni Oromoodha Oromoo ceesisu beekumsaa fi dandeettii siyaasaa qaban mana hidhaa jiru. Karaa nagaatiin qabsoofne jedhanii Eertiraa irraa biyya galanii ABO'n hooggansi isaa mana hidhaa jira. KFO'n hooggansi isaa mana hidhaa jira. Hoogganoonni kun kana jala sarara hubadha.
hooggantoonni kun hooggantoota keenya akka ta'e everywhere where you talk yoo kana beektee kan dubbanne siyaasaan siif hin galle ummata Oromoo milinikiin jala dhiichisiisuuf deemta sirna milini harma muraa miti jala sararaa beekaa hubadha harma muramee jettaniimi harma muramee jennee seenaan dubban harka muramee waan san himnee kaasnee dubbataarra ganaa qaamni kan kee murama kan biraallee ganaa qaamni kee kan biraas murama ganaa jechuudha balaa kana sirriitti beekuun barbaachisaadha rakkoo kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha namni irra fiiguu malee siyaasaan garam yoo deemte karaa dheeraa deemuu dandeessa kan jedhu namni hin hubanne namni waan sana hin hubanne ammallee maal jedhaa lafa dhiita ammallee ajandama guyyaa guyyatti namni tokko fuudhee sii darbuun namni tokko sii fuudhee sii facaasuun karaa irraa baanee dhoqqee keessatti lafa dhiitaa oolle kanaaf Oromoo Abiyoot Kaasaayee qabsoo ummata Oromoo fuudhee sirna jala deebisatan harkaa buusuun dirqamata kana kan goon ammoo qabxii sadaffaa tan amanuudhaaf nama rakkistu jira qabxiin sadaffaa amanuudhaaf fudhachuudhaaf tan nama rakkistu jira maaliif amanuuf nama rakkistiidha TPLF yookiin ammoo EPRDF nge EPRDF galeessaa namni hoogganaa ture adda durummaan gahee leencaa namni taphataa ture TPLF kana namni Oromoon hin beekne jiraannaani Oromoo dhuumiti biyya sanuu hin beeku jechuudha the role of TPLF waggaa 27 dabre jechuudha waggaa 27 gaheen TPLF gahee OPDO waggaa 27 Trojan horse yookiin ammoo farda ta'anii hayyoonni Oromoo OPDO ficcisiista koolama miti TPLF farqa isiitiin ebaluun ajjeestee nama jedhan asaa fidanime very few lakkaa'u kan dandeettan qaabatamaa nanatu argee kan jedhu annaba tokko argeera jiru kiyya keessatti yeroo TPLF ana afur gabaa keessa gadi dhaabdee ajjeestu argee jira nama tokko bakka hundatti namni du'e nama 300 ol Oromoo dhabameera nama 300 ol namoonni gurguddaan Oromoo zamana TPLF biyya san bulchaa turte zamana EPRDF dhabamee jira bakka jira nan gammaan horii nuti hin beekne jechuudha garuu guyyoota hayyoonni sunniin dhabaman harka Oromootu keessa jira harka Oromootu keessa jira harka OPDOtu keessa jira OPDO harki xurii sana OPDO harki dhiigaa sana 2016 2017 2018 EPRDF in kuffisuuf jedhamee ofitti qabame TPLF in biyyaa baasuuf jedhamee ofitti qabamuun dhufe it was a strategy ture hin amanaman yaa Oromoo ammas mootummaa kana diiguuf OPDO diiguun barbaachisaadha OPDO caccabsuun barbaachisaadha OPDO gargar qooduun barbaachisaadha OPDO Oromoomtu OPDO sabboonummaa qabdu baasuun barbaachisaadha OPDO gantoota shanyii milinik nutti faarsan ammoo adda baasuun barbaachisaadha this is the third point in amantanta amantanis dhabaatanis unless we do this rakkoon jiru kan amma laal amma OPDO akkuma jiru bakka laga cafaqaa jirra dhukkeerraa kaasaarra garuu we need gingilchaa nu barbaachisa amma gingilcha OPDO gingilfamuu qabdi OPDO gingilchuun barbaachisaa ta'ee mul'ateera gingilchuun haa jettee siyaasaadha kun akkamitti akka ta'u strateejiin hojjetama kun
Kana mo OPDO funim. But we gonna do that. We gonna do that. We gonna do that. TPLF in banki fi tanki qabate sana OPDO keessa seename OPDO'n achi garagalte mootummaa kana akka dhooftu team lammaa wanti jedhamu akkitti inni create godhame. It break the whole system jechuudha. Systemicha jiru cabse. Waa sadeen kana hanga goone garu waa takka jala sararee isinii himan. Osoo taankii fi baankiin 4 kiiloo kan nama hin baafne taate TPLF 4 kiiloo hin bahu ture. 4 kiiloodhaa TPLF kan baase jaalannee jibbinellee tooftaalee kanniin. Wal dhagahu, wal jala yaa'u, qeerroon ajaja nama tokko jalaa fudhachuu, guyyaa kana karaa cufaa yoo jedhan karaa cufu, banaa yoo jedhan banu, gabaa lagadhu yoo jedhan bakka hundatti gabaa cufu lagachuu. We need to get back to that level. Achitti deebi'uu qabna. Achitti deebi'uu qabna. Yoo achitti deebine mootummaan kun 7 keessatti hin jiraatu. Hanga achitti hin deebinetti, hanga waa sadeen kan of eeggannoon nuti hin deemnetti Oromoon wal nyaachisna malee, diinaaf umrii kennina malee, umrii diinaaf dabalaa ajjeechaa fi darara akkuma abbootiin gadaa karrayyuu lafarraa duguugaman abbootiin gadaa tuulamaallee guyyaan duguugaman hin dhufa. Jala sararaa kana beeka. Har'a karrayyuudhaami boru tuulama. Achi booda Wallagga ilmaan abbootii gadaa Maccaa, achi booda Harargee akka jirtutti, Arsii akka jirtutti, Arsiidhaa sunniin jalaa bahuudhaaf na fakkaata mana odaa jalatti miti. Mana keessa wal geettee murtiin mana keessaa Oromoon hin fudhatu. Muramtee jette. No. That's not what we're gonna take. Completely yakka. Namni hedduun naannoo bira waan kana waa malee hin dubbanneen. Waan kana waa malee hin dubbadhu. Abbootiin gadaa maqaasi koomandootiin gadi baatan. Abbootii gadaati warra dhufiin jettanii muramte jettanii murtii murteessitan. Murtiin isinin muramte. Isinitti muramte murtiin. Isini abbaan biraa wanti isinirraa dubbachuu dideef dhugaa jirtu isinitti himna. Namni Wallaggaa wanti hin dubbatiniif, namni Tuulamaa wanti hin dubbatiniif, namni Gujii fi Booranaa wanti hin dubbatiniif, Karrayyuu waan hin dubbatiniif, Harargee wanti hin dubbatiniif, kabajaa ummata sikkoo mandoo jedhamu qabaniif malee kabajaa abbootii garaa sanaaf qabanii miti. Isin gantoota. Gantoota. Abbootii gadaa akkasii sana ilmaan sikkoo mandoo keessaa baan jechuun qaanyii guddaa. Qaanyii guddaa. Jala sararree walitti himnu kan. Akkuma kaleessa gadheen tokko yeroo ummata Islaamaa arrabsu jala sararree isin himan. Akkuma gadheen tokko gadheen dildhuun tokkochi ummata amantii Islaamaa maqaa xureessu. Hawaasni inni keessaa bahee gadi bahee dubbachuu qaba jen abbootii gadaa jettee warra ofiin gadi baate sana irraa dubbadhaame. Irraa dubbadhaa. Gantoota. Kana booda wanti abbootiin gadaa jedhanii maqaa ummata keenyaatiin maqaa keenyaa nagadan sun murteeffaman ummata Oromoo sikkoo mandoo keessatti hojii irra oolu. Yeroo qeerroon Oromoo lafarraa duguugamu. Hayyoonni Oromoo mana hidhaa keessatti rakkatan. Ummata Baaleetiif kan dararamaa ture. Ilmi sikkoo mandoo Arafaat Abubakar akka fakkeenyaa yoo kaasne. Inni mana hidhaa seennaan osoo abbootiin garaa kunniin jiran guyyaa tokkocha ummata Baalee kan beeleef dubbattanii beektanii abbootiin garaa sikkoo mandoo sun. Dubbattanii beektanii guyyaa takka. Guyyaa takka. Arafaat ka Oromoon ubaasaa jettanii beektu. Mee dubbadhaa. Lubbuu qabdanii. Mee dubbadhaa lubbuu qabdanii nama isin. Dhugamatti akka ilma dhiiraatti deemtanii. Dhugamatti ummata Baalee kabeelaan dhumate. Ummata Arsii lixaa kabeelaan dhumate.
كبيلا لفرا دقو كمي أمريكا الرأي بر كان كأنه أمت سنغرغاري قومن دي بيت آني بر أمني كيسان كان غرغارمي أصو إسن غابي أفتني هوتيلة تتني غراغو تتني أبوتي غراوان تسنين جنوف كنافي بر نمني سايسا غبابا فتت يرو إني من التديب إيقلو بر ماتين هورين إسارة ماتين جلال أمتي بر أما إسنين أمني سي كومندو أبوتي غرا سي كومندو إسنين جدا إن جدفني أكاممني أوف قابني أرمو رفتين دولو جنة garuu yoo isin sirna miliiniki sirna harma muraa fi akka muraasan mallatteessitanii isin galtan akka kaleessa abbootiin gadaa kaleessa laalaa hubadhaa yaa Oromoo kaleessa abbootiin gadaa waan jettetu jira abbootiin gadaa ta kaleessa osiin jedhu amma hadha lubbuun jirtu tanaa miti ta asallaa teettee murteessi tanaa miti isii tanaa miti abbootiin gadaa kan akka leenjisoo diiqaa كما نانو كان كيسا قلتيتين قدتي اچ كيسا باي بار وانتي هركي مرميف جل قبسيني دبدت توري وانتي هرمي مرميف وان كن جل قبسيني دبدت توري وبان بلو لوبا مالي جدن اما لوبا نوتين بلو اسيني ري لوم دي سلا اورمون المانسي كوماندو تيم بولان ابوتي غدا اكا كنا اغرا اكا كيسني كنا tell me ولي باي اما بورغنا ما يرو نيسي أبارا جبايات يا بوتين جراسوني أبارا كنا بيتن مرمتي يا دبنا مرمتي يرون جسين كبجاكين ينو دورج مرمتي إيشيني تا مرمودكمني in obsine إيشيني obsine كبجا جنة جرو يرو أبانغا جلي أباغر آكر ريو الله كيسن كيسن تلفر دوغم إن بلا لفن غريباتني سني إن جبني أو كاممتني يرو مني بالي إلمان سكومندو بيلا ديسي كوجيف بورانا مي ديسي واللقان يرو أرسيلك آدتي نانو زواي نانو شاشا من دي بيلا دمتو مال غوتني نتي مامي إن يون غرغارتن إن يبرد أبتن حتى يرو أبوتين غدا والله كيسانيت إلمان كريوت على فرادو غوغمن مال غوتني tell me وان غوتي أمّن نسي كوماندو أمّتا جنتو أكنا كنان هو جنمو متي همبلو سنجالت بكنون بوتن أبوتي جدا كينيا متي جالا سرار آكنا اتهما كان أبوتي جدا أو بيديوتي كاليسا بكالا دوانو فاورنياتي سينيو كاليسا نتيجم مدا فاورنياتي سينيو وغمت أو بيديومي جنتا هندا كيسا ديمي Mustafa Hussein eenyuuf jedhee ufoo wareegama kan hunda san kafalee Oromiyaadha poolisii Oromoo guutuudhaaf fakkeenya kan ta'e abbootiin gadaa walgeettanii jillisi walgeettanii muramtee isi waa takka warra amantii islaamaa sheekotatu waa jedha wanti takka yoo ta'ee jedha yoo dubbachuu yuu dadhabde garaa kan kee keessa jibbii jedha isinni deeggartan gadi baatanii mootummaa kan silaa osoo mana teettanii namni isin dubbatu hin jiru osoo isin mana teettanii manaa gadi ba'uu baattanii waa takka jedhuu baattanii yeroon geesseen kabajaa isinii qaba garuu isin gabbaatanii murtii mootummaa sirna milinikii nurra deebisu wajjin dhaabbattan sirna milinik harma muraan bari harma muraa fi harka muraan ummat Oromoo mataa dhukkubsaa jiru kun waan ilmaan sikkoo mandoo irra gahe barjimmatti hin taane ilutti hin taane wallaggatti miti kan ta'e harargeetti calii calanqootu ta'e arsii sirratti ta'e ummata arsii har'a abbootii gadaa ummata san bakka buutu sirna kana nurratti nurra murtii dabarsa bara hayyoonni hadhamana hidhaa keessatti dhame Arafaat ka Oromoo tokkoch murtii kana osoo of laaltanii akkasiin murteessine isin goosisa inni tokkoch dhiisa kan biraa enough isa tokkocha hanqattan isin ka ummata Baalee qilee hunda keessa deeme
rakkoo ummata sanaa booyee boochisee alaa itti kadhatee akka haati alaa kadhattee ilmoo ofii nyaachistutti ummata sana nyaachise. Kanaafi Oromoo wal gahee ilmaan sikkoo mandoo wal geettanii dhimma abbootii garaa kana murtii biraa murteessuu qabdan. Eshororoon hin jiru. Itti gaafatamtu murtii kana. Itti gaafatamtu diina wajjin dhaabbattanii ummata Oromoo irra murtii murteessitan. Anatu ajandaa sirratti bane kana. Hin callisnee, hin obsinee, hin dubbanne. Garuu yeroo abbootiin gadaa karrayyuudhaa lafarraa duguugaman. Laalaa hubadhaa. Wanti walloo irratti xiyyaarri darbame. Xiyyaarri walloo irratti darbame. Drooniidhaan ummanni walloo tumamuun Wallaggatti darbe. Wallaggatti tumamuun boru Arsitti dhufaa jennee sitti maarra. Boru Adaamatti bu'aa jennee sitti maarra. Siif hin galtu. Dhumaatiin abbootii gadaa garrayyuu boru sirrallee gayaa. Garaa keessaniif jecha qofa garuu wanti isin gootan salphina. Kanaaf ummata Oromootiif dhaamsanii qabu. Jallaan keessan yeroo dhalaamma abbootiin amantii bakka hundarraa dhaabni siyaasaas dabalatee woboos dabalatanii namtichi gadi bahee haasawe kun jalqaba gabbaanee irra dubbanne nuti. Anaaf Fiqiruun waliin dhufnee irra dubbanne. Namni kun as keessa jira waan jedheef dhaabni siyaasaa lamaanuyyuu waan kanarraa of qulqulleessuu qabanii. Kana ta'uu baannaan summii guddaa jenna. Gadi baasan ifaan ifatti kan barbaadamu kana. Isin Oromoon illee Musliimni bakka hundaa Kiristaanni bakka hundaa gadi bahee waan kana balaaleffate. Maaliif? Namtichi tokkochi kun yoo balaaleffachuu baanne yoo cal'ifnee laalle akka nama deeggaree waan ta'uuf jechuudha. Akka nama duubaan yaada isaa qabu waan nu taasisuuf jechuudha. Dhimmi abbootii gadaa murtii sana muramte jedhanii murteessanii sunis waan cal'ifamuu miti. Murtii jaraatiin jalqaba namni miidhamu waa takka hubadhaa. Murtiin abbootiin gadaa asallatti wal gahanii murteessan jalqaba kan miidhamu ilma Wallaggaatii miti. Jalqaba kan miidhamu ilma Tuulamaallee miti. Oromoo keessaa ilmaanuma sikkoo mandootu jalqaba waan saniin tumama. Isinumatu itti miidhamaa. Kana ni gartu. Har'a isinii hin galu. Eega yoo mootummaan kun umrii qabaate guyyaa aangoo kana mirkaneeffachuu isaa beeke namni inni jalqaba mataa keessa tumu isinuma. Dargaggeessa keessani, qeerroo keessani, roobetti dheengadda boochisaa uleen garafaatii waraanaaf ka'oofi. Namoota warra amata 62 lafuma Arsii keessaa guranii warra biheeraawii marsaa tokkoffaa marsaa lammaffaa waraana akka oofan. Daa'imman ijoolleen TPLF boojitee fiddee viidiyoo irra isin garsiiste ijoollee Wallaggaatii. Dubartiin takka turteerti warri jalqabaa sun. Daa'imman sun garuu ijoollee sikkoo mandooti. Dhugaa jirtu walitti himuun barbaachisaadha. Deebi'aa karaa irra. Yoo dadhabdan mana keessanii galaa taa'aa hin dhaqinaa walgahii mootummaa. Ani waan dubbadhu hin beeku. Dhumate bakka. Yoo waan biraa dadhabde ani hin beeku na dhiisaa. Na dhiisaa jechuu akkamitti dadhabda? Akkamitti dadhabdan? Isi mataan nu dhukkubee cadhifne. In qaanyofne. Isinitti saalfanne. Okay? Jala sana itti hima. Takkaan abbootii gadaa sana viidiyoo kiyya kana itti ergaa. Haa laallattu, haa daawwattu. Muraasni isaanii Ameerikaa Minesootaa nu bira dhufanii turan. Muraasni isaanii dhufanii turan. Itti hima Daynaawumi. Itti hima. Haqni jiru isii tana. Itti garsiisaa viidiyoo kana muraati abbootii gadaa sanatti ergaa. Abbootiin gadaa Karrayyuutiif, abbootiin gadaa Boorana, abbootiin gadaa Gujii diina jedhamanii lafarraa yoo dhumatan isin ammoo garaa keessanii harka tumtanii yoo deemtan jalqabatti namni miidhaan irra ga'u yeroodhaaf isiniif fakkaatte malee ijoollee naannoo kanaatti sangaan fe'ame bar Arsii irraa kan Maqalee fe'ame
Amadiin fe'ame garbuun fe'ame bar maqalee kan deeme arsiirraa isinii bar kan fe'ee deeme. Hadhallee waraana bakka hundatti adda durummaadhaan kan qallabaa jiru isini. Garuu ni gartan galata ooltan isiniif fakkaate malee jalqaba miidhaan isin umarra gaha. Dhiira qawwee qabdu akka salphatti miidhan. Dhiira waraana isa tisitu qabdu akka salphatti miidhan. Wallollee akka salphatti miidhamtu guyyaa tokko badhu. Karrayyuun illee hangadhaa falmattee lafa isaa irraa kaan buqqisanii kaan dhibanii hubadhu. Oppidiyoo walgahii yaamtee warra karrayyuu. Walgahii yaamtee karrayyuu qawwee isaa wajjin suuraa kaastee karrayyuu waraana deemuuf jettee poosti nuu goote. Ummanni garuu walgahii bahe malee murtii jaraa hin fudhannee ture. Guyyaa kaan duuba gara galtee lafarraa duguugde ummata kana. Hooggantoota abbootii jechuudha. Jila abbaa gadaa dalbate. Mee naa himi abbaan gadaa sikkoo mandoo sun. Yoo gumaan abbaa gadaa ajjeesan gumaa maaliin baha? Namnummaan abbaa gadaa ajjeese gumaan abbaa gadaa maaliin baasta? Why you didn't speak out? Maaf hin dubbatin hadha gadi baatee? Abbaan gadaa kun ajjeefamuun isaa sirrii miti. Isintu walgahii yaame. Walgahii yaamtanii ficcisiise. Suuraa warra fixee baheera. Akka itti dhumatan bahee jira. Maal gootan? Sodamaaf cadhistu? Feesbuukii irra gadi bahaati ni mormina jettanii? Abiyooti inni deeggarra jettan? No. Ajjeechaan abbaa gadaa kanarra raawwatame. Sirrii miti jettanii? Hedduu waan nama dhukkubsu. Namni illee haawwan keenya kan harki murame, kan harmi murame, leenjisoo diiqaa yaadatu murtiilee dabaa kan akkanaa kana hin fudhatu. Hin fudhatu abadan. Oromoon kaleessa marsaa jaha. Bari ummata arsii bari. Ummata arsii miliinikoon irratti hin dalagin hin jiru. Gaddifamee jira bari New York Times bara 1887 keessatti barreeffamni isaa Facebookii yeroo share godhee ture. Nama 70 kan booji'amanii kan 70 ol kan harki irraa murame kan maaliin irraa murame nama xiqqaa kan taane bara achirra kaa'amee jira. New York Times. Amma isa san isinii sirrii jira jettaniit siidaa miliinik. Siidaa aanolee diiguuf deemtanii. Abbootiin gadaa murtii kana murteessitan boru guyyaa siidaan aanolee warra sirna miliinikii faarsuun diigame murtii keessaniin diigame beeka akkasitti. Akkasitti hubadhaa. Summiin isin dhageettan kun dhukkuba hamaa akka ta'us beekaa jala sararaati. Abbootiin gadaa Oromoo kanneen biroo. Abbootiin gadaa Tuulamaa eessa jirtan? Abbootiin gadaa Maccaa eessa jirtan? Gujii fi Booran Harargeedhaa ka Kanaadaa gale san dhiisaa. Maqaa isaallee yaamu. Garaadhaaf galee Kanaadaatti namichi furdaa ture. Wanti nyaatu garaa guutuu dadhabdee huqqatee amma migira fakkaata namichi sun fa'a. Abbaa gadaa Harargee jedhee kan gale sun. Eessa jirtan? Yeroo abbootiin gadaa kan biraa lafarraa duguugaman. Maal godhaartan? Maal hojjettan? Gumiin keessa maal godhe? Ammallee gadi baataniituma akka bilchiginnaa shaneetu ajjeese. Shaneen maqaa daabboo siif kenname. Ni garta abbaan gadaa laal. Akkuma abbootii gadaa karrayyuu lafarraa duguugan itti aansee tokkoon keessan sabboonummaan kan jirtu sirna gadaa keessa. Oromoon kan walitti dhufu sirna gadaa kanaani. Oromoon kan walitti dhufee dhimma siyaasaa isaa yaada ol jijjiirate godina addaan deemu waggatti kan walitti dhufu sirna irreechaa irratti. Kana kan walitti fidu ammoo abbootii gadaa kana. Abbootiin gadaa yookaan dhibbatti sammii gootanii sirni miliinik gooftaa keenya jettanii jechuudha. Bari waan biraatii miti mee ammallee waa isin hima. Leenjisoo diiqaa maal dide beektu? Leenjisoo diiqaa wanti inni fudhachuu dide maali beektu? Leenjisoo diiqaa wanti inni fudhachuu dide waa takka. Miliiniktu xalaa barreessee erge. Abbaa Jifaaritti illee ni erge. I think Tumsaa Morodaana fakkaataa mootii Wallaggaatti illee ni erge. Leenjisoo diiqaatti illee ni erge.
Look, leenjisoo diigaa maal godhe? Xalahaan maal jetti? Mootummaa keessaniin tuqu. Anaaf garuu mootiiwwanii ta'uu kiyya naaf beekaa qofa jetti Xalahaan Milinik. Faaktiidha kun dhugaadha waan uumamaa jiru miti kun kalaqaa miti beekaa. Hayyee jedhanii cal'isan kuuwwan. Leenjisoo diigaa maal godhe? Qoosaa miti. Yeroo Milinik nama yoo ergu karaa agarsiisu Oromoo ture. Kan garaa agarsiisu, kan karaa namatti agarsiisu Oromoo. Kan fuudhee namticha Amaaraatiin deemee qe'ee Oromoota mootiiwwan kanaatitti fide Oromoo. Kan waliin deemu ammoo garuu ilma naftanyaati. Ilma naftanyaati. Maal godhe beektu? Leenjisoo diigaa maal godhe? Leenjisoo diigaa Xalahaa fuudhanii Xalahaa dubbiseef namticha afaanii kun. Hayyee fayyaa ta'e jedheeti Oromoon ajjeestu. Oromoodhaan walloluun it is a civil war. Jala sararaan haa qabadhaa kan. Waraanni Oromoo fi Oromoo irratti gaggeeffamu it is a civil war. Hiikaa biraa hin qabu. Civil war ufii wallolla. Kanaafi durattan OPDO bakka lama caccabsaallee yoo jedhu waa malee miti. Caccabsaa. Oromoo bakka lama caccabsaa. OPDO bakka lama caccabsaa. Oromoo hojjettu. Achi keessaa baasuun dirqama ta'a kan jennu kanaaf. Maal goote bee? Oromoodhaan wal ajjeesa taanaan, Oromoo wal afoo dhaabbata taanaan, it's a civil war. Because Oromoo ajjeesaa raka. Malee diina keetii miti ka ajjeesaa jirtu. Alagaa miti ka ajjeesaa jirtu. Ofii keetii wal ajjeesaa jirta. Feetu waan feetee walit duuli. It's a civil war. Kanaa dhala hiikaan biraa hin jiru. Look. Laal Oromooni waan isa baasu waan tokko beektanii keessa uf qaqqabaa deemaa dhugaa dubbachuuf. Oromoon diinni kiyya eenyu jedhee adda baasee sirriitti beekuu danda'u qaba. Targeetiin keenya diina keenya ta'uu qaba. Diina keenya kami kan jallaa keenya fuudhee uf jala galfatee jallaa keenya sana qabatee nu ajjeesu jechuudha. Akka muka qottoo san jechuudha. Muka kan muree lafarraa fixe sibiilatti osoo hin taane mukuma jallaa sani. Oromoon jallaa sana of keessaa baasuun barbaachisa. Jallaa sana sagattaate diina jallaa sana of jala qabatu wajjiin kan wallollu. Diina jallaa sana of jala qabatu jallaa keenya bitateetiin deemu isa sana kan walloluu ni qabnu. Jala sararaa amma garuu wanti argaa jiru wanti ta'aa jiru booda waan nu rakkisu hedduullee uumamaadha. Booda waan nu rakkisu kana ina hadhee osoo dubbannee fallitti barbaadame wayyi. Hatattamaan danda'ame taanaan namoota jallina qaban namoota diinaaf dalagan diina jalaa baasu. Namoota diina jala taa'anii Oromoodhaaf dalagan tiksu. Diina jala taa'anii diina waliin taa'anii laal Oromoo dhiggoo mammaaksu baru mammaaksan baru hayyoon Oromoo tun amma hin jirtu. Hayyuu Oromoo kan mammaaksa dubbatu baru nama tokko lama agartanii. Hayyuun Oromoo durdhumate. Maal jedhan beektanii? Alagaa waliin nyaadhu fira gara galii liqimsii jedhan. Alagaa waliin nyaadhu fira gara galii liqimsii. Alagaa keessa taa'ii iccitii alagaa baasii Oromoodhaaf ni barbaadama sun. Suni diinaa miti. Diinallee jechuu hin dandeenyu. Tikfachuu qabna namoota akkasii. Karaa san baheedhaaf nama hundaan diina hin jennu. Diinni SABA gaa maalime see abbaa gaa maal maqaan akkasii naaf hin galle lakki ndogongorte miti si fakkaate siyaasaa si qaraasisantu yookaan siyaasaa hanqina qabu akkasii miti. Oromoon Oromootti gufuu ta'e. Gufu ka walitti ta'e. Sila waan leenjisoon fixettanii thank you. Leenjisoo diiqaa wanti inni godhe waan addaati kun bar seenaadha amma
warri ergamtoonni miliinikillee Oromoon hedduun illee waan kana dubbachuun hedduu hin jiru namni dubbatu. Thank you. Miliinikiin ergamaa miliinik san fuudhe. Kun Oromoo beeka. Ergama ka waliin dhufe ergamaan ka waliin deemaa dhufe Oromoo. Oromticha sana yoo takka hin gooneen. Oromoon ajjeesu. That's a principle beeka. Maal godhere? Diinicha ka isa wajjin ergame san morma muree. Morma mureeti gilgilii fuudhanii fidaniiti. Gilgilii keessa morma isaa irraa muranii. This is history. Kana dhugaa abbaan isin himu hin jiru. Namni hedduun illee ruma kuta. Morma mureeti gilgilii keessa kaa'ee Oromticha kana ka dhufe kana jechuudha. Gilgilii isaa tana mataa isaa baachisee miliiniki deebise. Miliiniki yoo deebi'u yoo miliiniki hin bira dhaqu miliiniki yoo lafa kaa'an mataa mormaa ol namticha miliinik ergate ilma Ankoobar kan ta'e reeffi isaa itti kenname. That is why miliinik hammeenyi inni ummata Oromoo irratti keessattuu Arsii irratti harka muraa fi harma muraa irra isa geessisiise gumaa nama tokkochaa san baafachuufi. Dubbiin ta'e kana. Haqni jiru kana. Ammas Oromoon yoo waa waliin jenne amma dubbiin jirtu laala. Oromoo fuutee maxxansitee ati yoo waliin waan jedhuun jira, wal komachuun jira. Garuu fageessitee Oromoo si keessa dhalaate fuutee fageessitee Gondari galchita taanaaniin diina kan kee addaan hin baafanne jechuudha. Addaan hin baafanne jechuudha. Warri garaaf bitamu garaaf bitamte. Jalaa baasuun nurraa eegama. Jalaa baasuu dadhabnee waan irra hojjennu istirateejii amma rakkoon hayyoota keenya irratti aktivistoota dabalatee wanti nuti hanqate erga Jawaar Faati hidhamanii wanti qaawwi Oromootti seenteen jara kana uranii bakka lamaa sadii jara caccabsuu dadhabu. Firaa fi diina adda baasuu dadhabu. Fira qabatanii diina sana achi keessaa dhahanii baasuu dadhabutu nu mudate. Kun waan lafa jiru. Kana gochuu irratti hojjennu. Kana gochuu irratti hayyoonni Oromoo hedduutu jiran. Kana gochuu irratti mee halkanii guyyaa irra finaati tooftaa kana baasuu irratti mana cufadhaati hojjedha. Yoo kana hojjettan Oromoon hardhallee borullee sirni miliinik kaleessa awwaalame. Namicha onnaa tokko dura waa maxxansee ture. Namicha Wallagga keessatti nama du'e boolla kaasa jedheeti balaay jedhaa ture tokko ture. Namichi maal namicha san yaadatta yoo ta'e balaay ka'i malee balaay booda iyyeeti namichi ka'uu dadhabee jennaan aaree biraa deeme. Nabiyyoota zamanaati beektanii sunniin. Nabiyyoo shinnen warra amma zamana kanaa kan jedhan jechuudha. Waligallaa booda dadhabe akkasuma yoo Oromoon waan gufuu nutti ta'e diina keennaa fi fira keenna ergamtuu teenna baandota keenna addaan baasnee akka qeerroon tokkummaan hojjete jala sararee isinii kenna badda akka qeerroon tokkummaan hojjetetti akka qeerroo fakkeenyi kana kan ta'uu qabu akka qeerroon tokkummaan hojjete tokkummaa sana deebinee yoo hojjenne abadan sirni miliinik du'e isuma balaay jedhanii lafaa hirribaa kaasuu dadhaban sana abadan ka'ee Oromiyaa irratti abbaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf wanti nu baasu tokkummaa Oromoo yoo xiqqaate ta'u 2015 2016 ittiin hojjetamne tan namni garaagarummaa qabnuun yoo xiqqaate irra oolle afaan qabachiisne san jechuudha. Irra oolle deem afaan qabadhuus Jawaar Mohaammed bar dhugaa dubbachuuf yoo taate gamanaan osoo jedhamu hunduma isaatu dhageeffachuu didee deemee achiin baase qeerroo yoo xiqqaate wareegamni qeerroo sun yoo xiqqaate bakka hin taanetti dhumarra nu aanaqu malee Oromoon an Oromoodha warri jedhu akka 4 kiiloo seenu godheera an Oromoodha warri jedhu
Maqaa Oromooti warri Oromiyaa bulchaa ture akka 4 kiiloo seenu godheera. Garuu hambifandee jira hanqina guddaa waan qabnuuf walii galuu dadhabuun keenya. Dafanii dhaabbileen siyaasaa tokko ta'uun dadhabuun keenya nu nyaachise. Nu nyaachise. Kanaaf yaa Oromoo Adam Biyyo barreessi waan yaada jette san barreessi. Guutumatti deebii isaa barreessi hawaasni irraa haa baratu. Kitaaba irratti kitaaba muraasa qofa irratti dhugaan kun barreeffamee jira. Kanaaf yaa Oromoo jabaadha. Tokkummaa keessan irratti hojjedha. Wanti garaagarummaa nama waa'ee namticha amma dheengaddaa kana bar Jawaar Mohaammed waa jedhee ture. Namticha maraataa tokkotu jedhe Jawaar Mohaammed yeroo san namtichuma kana namtichu amma amantii Islaamaa duule kan namtichi maraataan tokko waa jedhe jedhanii Oromoon marti miidiyaa kanarraa gosa kana arrabse jedhaniitiin wocuun sirrii miti maraataa dhiisnee taargeetii kennat anillee kan isiniin jedhu taphannu garamiin taphannaa dhiisnee geeba sana fudhachuudhaaf waan godhuu qabnu hunda haa goonuudhaadha. Geeba sana fudhachuudhaaf geebicha fudhachuudhaaf Oromiyaa irratti abbaa ta'uudha geeba fudhachuun Oromoodhaaf. Waan godhuu qabnu kamu haa goonuun dhaamsa koo ishii dhumaati naaf jiraadhaa galatoomaa guyyaa gaarii yoo Rabbi jedhe bal'inaan dhimmoota kanaa fi kana fakkaatan diree rogeeyyitiin isaa ta'u karaa biraatiin yoo haalli mijaawaan argame guyyaa biroo walitti dhufna kanaadha lammootu warri DC deemtaniif amma hiriira DC tana jala sararaan haa hubadhaa. Warri DC deemtan qophaa'aa tikeeta keessan muradhaa. Tikeen amma namni hedduun akka tikeeta DC murataa jiru waan argaa jirruufi gatiin tikeetaallee ol ka'aa jira. Ol ka'aa jira because Oromoon hedduminaan tikeeta muruu isaa gatii isaa yoo ol ka'u agartan. Warri deemaa hin jirre. Warri DC deemaa hin jirre. Warri DC deemaa hin jirre. Jala sararaa irratti deeba. Warri DC deemaa hin jirre. Warri humna qabdan qeerroo Oromoo barattoota Oromoo kan deemuu hin dandeenyeef tikeeta mura hoteela irraa kafala warroonni waan san gochuu barbaadan naaf bilbila. Thank you. Namoota isin murtaniif maqaa isaanii isin ergina namoota sanarraa murtan namoonni sun bakka keessan ta'anii jechuudha. Ofiillee hojiin isin rakkisee umriin isin rakkistee fayyaan isin rakkistee haftan taanaaniin dirqama keessan kallattii sanaan baya ulfaadhaa galatoomaa guyyaa gaarii DC'n December 9 kamisa dhufu harbaa yookiin Wednesday dhuftu ammoo DC gallee bulla kamisa DC Oromeessinee biraa deemina akka isaan lafarraa lafa duwwaatti Saatardee yenu sun ta'an yeroo hojiin mootummaa jiratu karaa hunda cufnee itti garsiifna Oromoon dhagahamuu akka qabu Oromoo malee Itoophiyaan abadan wanti jedhamu akka hin jiraan guyyaa sana ni garsiisna naaf jiraadhaa guyyaa gaarii halkan gaarii assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.